Laa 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 laa. Waa'ee ittifaala keessatti hatta Ibn Taymiyyaan humtaa jedhee jira ittifaala. Laa laa laa, eessatti? Eessatti? Kitaaba Siraatul Mustaqiim keessatti. Faqad ab'adta al-bidaa. Jenne. Bidaa jedhe. Bidaa jedhe. Dhimma. Laa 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 laa. Lafti bidame. Lafti keessa bidame. Fidi gamaa siin istadalta bi Ibn Taymiyyah ati bi. Ati bi. Ibn Taymiyyaan kitaaba Siraatul Mustaqiim keessatti. Moo ihtifaal bil mawlid hin ta'a jedhe, hin ta'a jedhe, akkasuma kan. Hin ta'a jedhe. Maal jedhe? Yoo niyyaan jira gaarii kan ta'ee kan ta'u taate, ihtifaalli gaafa san hin ta'a, yookiin immoo immaa madaahatu linnasaara. Immaa madaahatu linnasaara. Immaa madaahatu. Mudaahatun jedhe. Immaa madaahatu linnasaara. وإن عمل بنية حسنة فهو jedhe. Lafti san amma irraa fudhaa jira malee rasuula Rabbii guddisuu fi rasuula Rabbii kabajuu keessa gala. Akkasin jedhe. Akkasin jedhe. Awwalan abajoo siin siif hin fidaati. اسمع جيدا. احتفال بالمولد إجماع كجت إجماع jiru. Dhagaye. Khilaafni durirraa ka'e ilma jira. Namni khilaafa kana naqdii godhee bal'inaan irratti dubbatee Shaaxibii I'tisaamiin keessaa qara. Ijaa akkaniiti. Takka. وكذلك ابن الحاج في المدخل، كتاب مدخل keessa jiru, nama bidaa jedhe irratti dubbatee ilaal. Lama. Sadaffaa, شيخ الإسلام احتفال بالمولد النبي صلى الله عليه وسلم bidaadha jechuu lafa kaa'e taakka jedhu. Bidaadha waan ergamaa jaallatanu, waan wallaalummaa qabanu, ilaa dhagee, ilaa seera daqabe. Ihtifaaliin taane waan wallaalummaa qabanu, bida'ummaa saadhaa waan hin barsiifamneefi yaa kanaani sababa ergamaa jaallachuuti Rabbiin irratti sawaabessuu hin kajeelamaa jedhe malee ihtifaaliin taane. Masalan, nam tokko waa tokko irratti komatamuudhaaf kan bidaa sayyaa hojjette maasiyaa sirra jira jechuudha dura barsiifamuu qaba. Hin beeku namtichi. لمحبته الرسول صلى الله عليه وسلم فقد يثاب، لكن إذا وضح له الأمر، أمر اقتضاه الصراط من أول إلى آخره، تعليقا لرتي كان جرا. وأنا أمبنتي tokko risaalaan tokko gamanana dhokatu. Bootaa isaallee fuula isaa wajjin hin beeka. Bootaa isaa wajjin. شيخ الإسلام على المحبة، على المحبة، محبة الرسول صلى الله عليه وسلم، محبة إرجما رتي ihtifaala yoo hojjete waan sunnaan isa hin geenye waan hin beekneef Rabbiin isa sawaabissa. Garuu immoo gaafa beeke ashaabni hin hojjenne, osoo sahabaan hojjetani silaa maal ta'a, kana keessa hin galuu jedhe ifa galche malee kana hin qabatu.